nageenya siin badhaadha kabajamtoota daawwattootaa fi hordoftoota teenna oduu guyyaarraatiif jenne siinii qabanne dhiyaanne irraati oduu har'aa kasinii dubbisu waan daani'eel barisu hareeriti dura irratti matoota oduu siinti muun jalqaba. Godina Hargee Baanaa Cinaaqsan keessatti liyyuu poolisii naannoo Somaalee namoota shanii olii akka ajjeesanii fi manneen jireenyaa 800 olii akka gubanii himameera. Kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti komaandi poostii wayyaanee qawwee Oromoo irraa hiikaa akka jiru dhagamee jira. Raayyaan ittisa biyyaa Itoophiyaa humna addaa Affaar waliin ta'uudhaan akka ilmaan Oromoo walloo irratti weeraramanii dhugoogaa sanyii raawwataa jiru dhagamee jira. Wayyaanee ajjechaa suukkanneessaa lixa Oromiyaa keessatti karaa ergamtoota isiitii uummata Oromoo irratti raawwataa jirtu cimsitee itti fufteerti kan jedha matoota oduu irratti amma oduu bal'inaa siin dhageessina. Godina Hargee Baanaa Cinaaqsan keessatti liyyuu poolisiin naannoo Somaalee namoota shanii olii akka ajjeesanii fi manneen jireenyaa 800 olii akka guban dhagamee jira. Dabalata oduu kana akka armaan gadiitti isiniif dhiyeessina. Haala ilaalee iyyuu poolisiin naannoo Somaalee godina Hargee Baahaa Aanaa Cinaaqsan irratti raawwataa jirtu ammallee cimee itti fufee jira. Akka jiraattonni Cinaaqsan irraa nuuf himanitti lolli wayyaanee fi pireezidaantiin naannoo Somaalee Abdii illee karaa liyyuu poolisii naannoo Somaaleetiin uummata Oromoo irratti banaa jiru ammallee cimee itti fufee jira. Higa ammaatti namoonni shanii olii liyyuu poolisii naannoo Somaaleetiin akka ajjeefamanii fi manneen jireenyaa gara 1000 siqan gubachuu akka hin oolle maddeen kenna himaneerani. Waraanni wayyaanee komaandi poostiin illee liyyuu poolisii naannoo Somaalee akka tumsaa jiranii fi uummanni Oromoo akka ifiisaa hin eeganneef higa ammaa qawwee 19 uummata Oromoo irraa akka hiikan illee maddi odeeffannoo kennaa kun akkana dubbateera. Uummata iddoo jiranitti as daangaan isaanii cabee kabajamu dhabee heeramanii jiru. Kan manni isaanii gubachaa jiru meeshaa waraanaa ilaallukkuu isaanii hundii lukkuu isaanii ta'ee jiru 19 laakkaa baatee jira. Amma yeroo ammaa kanatti. Amma hiikaa qawwee hiikuu kana Oromoo qofa hiikaa jira moo naannoo Somaalee liyyuu poolisii fi uummata Somaalee sararree hiikaa jira moo kan Oromoo qofa hiikaa jirani? Kan iyyuu poolisii hiikamuuf lakkisuu maal ta'eessa gaa waraanani waan ta'an waan godhan godhan iddoo dhufanitti deebi'u jirri kun hin ta'an isa beeka. Mee amma higa ammaatti namni wareegame yookiin nama ajjeefame meeqa gabaabumatti akka Oromootti? Akka naannoo akka aanaa Cinaaqsan kanatti yoo ni ta'e biyyoota amma darban kana keessatti nama shantu ajjeefame namoota 20tiin madaa'ee jira. Madaa'ee jechuun? Madaa'ee jira. Mee amma gaa akka suuraa irrallee argaa jirru sooshaal miidiyaa kanarratti manneen gubatan uummanni baqataa jiru argaa jirraatii manni gubate homa lakkoofsaan meeqa ga'aa namni qe'ee qabeenya irraa buqqa'u maal fakkaata mee gabaasitana naahi? Manneen gubatan ta'an lakkoofsa jibba ragaa qabatamaa qabaachuu baatullee 800 ol ni ta'a. Halkan jalqaba halkan sadi. Galgala hidhaatu illee gubachaa ture addaa jibboon jaamtu aradda jibboon jaamtutti kanneen galgala illee gubachaa ture manneen. Yoo xiqqaate kuma akkanaan ga'a jechuudha. Shakkii malee manuu malee manoota manneen jiraattota dibuu aanaa Cinaaqsan biyya keessatti ol gubatee jira. Mee amma gama biraatiin gama mootummaa naannoo Oromiyaati hoo tarkaanfiin fudhatame yookiin birmannaan uummata kanaa dhaqqabaa jiru gama mootummaa naannoo Oromiyaatiin wanti godhamaa jiru jira? Maal jira jetteeti? Uumaa itti gaafatamummaa naannoo kanaa araddaa aanaa Cinaaqsan kanaa komaandi poostii abbummaadhaan fudhatee jira ibsa jiru baasan jechuudhaan kun. Hawaasni kan jechaa jiru komaandi poostii kan mijatanii kun ajjeessaadhaaf nusaasilee jira. Isaan kana eeggarsa irraa argachaa Somaaloota miidhaa jiran jechaa jira qomni uummataa. Mee amma buqqaatuun kun dhaabatee jira. Haleellaan liyyuu poolisiin naannoo Somaalee kun uummata naannaa Cinaaqsan irraan ga'aa jiru kun dhaabateera moo itti fufee jira hiikaadhaa? Wanni isaa hin beekamne kalee galgalallee. Jirtuun bakka jiraamtu gubachaa jira kumaan siimaa jiru kanee galgala jechuudha. Araddaa siirootti kan aantu jechuudha aanaa Cinaaqsan jala jirtu. Kuni ammas hawaasni yaaddoo qaban rakkoon isaanii maali amma lukkuu isaanii balaarraa ibsu wabii meeshaa waraanaa qabatanii iddoo irraa itti socho'uu hin danda'an.
Ammame jechuun gandoonni namni guutumaa guutuu keessaa baqatee gubatee barbadaa'e walumaa galan ganda meeqa ta'a? Gandoota Ammame mana gubatu kana uummata wannaa kana uummanni Sumaalee liyyuu poolisii waliin ta'eera moo waraanuma liyyuu poolisii hidhatetti dhufee gubee ibiddatti qabsiisee rasaasamaan gubee deebi'a moo namni mana kana gubaa jiru eenyu? Waraana isa liyyuu poolisii godhanii abdii illee nutti bobbaasaa jiru kana. Hawaasni jiraa Soobaaleen iddoo kana iddoo manneen irraa gubachuu jiru kana jiraatu hin jirani. Ifatti kanneen mancaasaa jiran manneen kana kanneen gubee lubbuu namaatti qabanne gaagaa jiru warreen hidhatee liyyuu poolisii jedhamanii waamaman kan jechuudha. Amma komaandi poostii raayyaa ittisa biyyaalleen kan walakkaa san jiru akka dubbii himaa mootummaa naannoo Oromiyaa Dr. Nagaliin Leencoo OBN irratti ibsa kennan naannoon sun komaandi poostiidhaan qabamteerti gama lachuuyyuu meeshaa hiikanii jiranii komaandi poostiitiin qorannaa komaandi poostiitiin rakkoo qabataa jedhee ibsa kenne. Gama lachuu irraa qawwee hiikuu kama Oromoo kana malee. Ka gama Sumaalee irraa liyyuu poolisii irraa wanti hiikame homaan jiru jechuun dubbiin tun soba. Injiru fakkeessi yoo ta'e malee ammaa nuti qabeen hawaasni keenya Itoophiyaatti kan weeraramee jiru achitti kan meeshaa waraanaa irraa kitaa jiran isaan weeraranii dhufan kun iddoo irraa dhufanitti deebi'anii jiru. Haa irraa haa ikkatu haa dhiifamu ragaata kan qabu sabni keenya. Gaafa immoo isaan. Haasa'aa hubachiisaa kan kanaan dura yeroo bara gaafa balaan dhufe yeroo bara waa'ee qorannoo ta'ee qorannee nuti ilaalla jedhu kuni gurra keenyaa fuudhuun beeksisee jira. Hawaasni asii dhibbee jira dhugaa laachuu dhibbee jira hanta. Balaa guddaa dhufuusaa komaandii poostii qaama jedhamu kanaa fi hawaasa dhibbee sodaa guddaa guddaadhaaf jira yeroo ammaa kan nuti mul'atu. Tole yaada naa kennitee guddaa galatoomii haala jiru kana hordofnee siin gaafannaatii horii buli galata. Kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti komaandi poostii wayyaane qawwee Oromoo irraa hiikaa akka jiru dhagamee jira. Beenyaa Gammadaa waan qopheeffate qaba. Mootummaan wayyaanee kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti uummata nagaa hidhuun shororkeessuun itti fuftee jirti. Baa Oromiyaa Asaboot keessatti meeshaa waraanaa manaa qabdu jedhanii uummata nagaa agaaziin shororkeessaa jirti. Milishoota mootummaan naannoo Oromiyaa qawwee hidhachiisan irraas meeshaa waraanaa hiikkachiisuuf uummata dararaa jiraachuu isaanii odeessachirraa baatu ni addeessa. Bifuma walfakkaatuun lixa Oromiyaa Onabegiif Gidaamii keessatti agaaziin sakattaa adda raawwataa jirti. Dargaggoota daandii irraa qabanii sakatta'uun uummata halkan deeman waraana bilisummaa Oromoo wajjin quba wal qabdu bakka isaan jiran nu geessaa jechuun dargaggoota dararaa jiraachuu isaanii odeessachirraa baatu nu qaqqabee jira. Maanguddootas walitti qabuun namoota waraana bilisummaa Oromoo deeggaran daandii agarsiisan baasaa jedhanii dararaa jiraachuu isaanii qeerroon bilisummaa Oromoo beeksisanii jiru. Akkasumas magaalaan naqamtee muddamiinsa guddaa keessa akka jirtuuf uummanni nagaan bahee galuun yaaddoo guddaa akka ta'e dubbatu. Agaaziin daandiirra marmaaruun dargaggoota daandiirraa qabanii sodaachisuu sakatta'anii hidhuun hammaatee akka jiru oduun achirraa baatu ni addeessa. Haaluma kanaan kibba Oromiyaa Booranatti namootiin daangaa Sumaalee wajjin wal daangessan irraa hidhannoo hiikkachiisuuf waraanni wayyaane uummata goolaa jiru. Gama birootiin waraanni liyyuu poolisii Sumaalee meeshaa waraanaa gurguddoo Girnoova dabalatee hidhannoo guutuun daangaa Oromiyaa cina buufatanii akka jiran jiraataan magaalaa Mooyyaalee tokko nuuf himanii jiru. Akkasumas uummanni yaaddoo nageenyaatiif jecha qe'eef qabeenyaa isaanii dhiisanii gara magaalaatti godaanaa akka jiran nuuf himanii jiru. Raayyaan ittisa biyyaa humna addaa Affaar waliin ta'uudhaan akka ilmaan Oromoo walloo irratti weeraraban dugugaa sanyii raawwataa jiru dhagamee jira. Abdul Naasir Haajaa sanittu oduu kana qopheesse. Raayyaan ittisa biyyaa humna addaa Affaar waliin ta'uudhaan akka ilmaan Oromoo walloo irratti weeraraban dugugaa sanyii irratti hirmaachaa jiru gabaasame. Lolli Oromiyaa akaabaa Oromoota walloo irratti humna addaa Affaarii fi humna waraana raayyaa ittisa biyyaatiin gaggeeffamaa jiru. Weerara qindaawaa lafa jala mootummaa wayyaaneetiin itti yaadamee gaggeeffamaa jiru akka ta'e gabaasni jiraattota irraa arkanne mirkaneessee jira.
akka gabaasni bilbilaan arkanne kun ifa baasutti waraanni humna addaa affaar ilmaan oromoo walloo irratti fulleeffate haa weeraru malee humni duuba taa'ee waan hunda qiqindeese ummata ficcisiisaa jiru akka raayyaa ittisa biyyaa ta'es mirkanaa'eeti jira. Raayyaan ittisa biyyaa kan maqaa nagaa eegsisuutiin achi taa'e haala mijjeessu tooftaa humni addaa affaar lafa walloo ittiin seenee ummata oromoo walloo irratti lola banu akka qiqindeessa turees weerara cindaawaa kallattii sadiin ummata walloo irratti banameen akka saaxilames gabaasuma nu dhaqqabeerraa hubachuun dandeemeeti jira. Akka gabaasni bilbilaan arkan ifa baasettis humni addaa waraana affaar erga torban tokko dura gara aanaa cuqurtiitiin lola baneen boodas ummata cimee ifirratti lolu arkinaan kallattii sadiin qindaawee akka waraana cimaa meeshaa gurguddoodhaa fi meeshaalee ammayyaatiin deeggaramuudhaan akka ummata weerarees ifa ta'eeti jira. Egaa waraanni kun torban darbeerraa kaasee torban darbee bakkee cuqurtii jedhamurraa jalqabamee yeroo sanirraa kaasee guyyaa sanittis loli baay'ee gaggeeffamee humna addaa mootummaa naannoo Affaarirraa kan ta'anii fi akkasumas immoo humna addaa gargaarsa mootummaatiin kanneen nagaa eegsisuu jedhaman raayyaa ittisa biyyaa burqaatti qubatanii jiraatan isaaniin kan beekamaa jiran mati keenya keessatti guyyaawwan lama darban kanaan dura guyyaa kamisaa jechuudha. Gaafa guyyaa kamisaa kallatti sadii fi oliin uummata keenya irratti waraana bananii turanii fakkeenyaaf bakka dhakaachoo jedhamu. Akkasumas shari'aa bakka jedhamutti akkasumas immoo qilaa yookaan jaanjiro bakka jedhamutti waraana gabaatti banamee ture. Haa ta'u bakka sanitti bakkee dhakaacha jedhamu raayyaa ittisa biyyaa namticha cimaa keenya kan ta'e Abdiisaa kan jedhamu namticha Oromoo kan ajjeesee fi akkasumas immoo namoota torbarraa meeshaa kan hiikkate ture raayyaa ittisa biyyaa. Waraanni humna addaa liyyuu poolisii Affaar kallattii sadii inni tokko kan kallattii dhakaachootiin inni kan kallattii shari'aatiin inni hafe immoo kallattii kilahaatiin akka roga sadiin uummata walloo kan nagayaan taa'ee jireenya isaa tikfachaa jiru akka weeraranis hubatameeti jira. Humni raayyaa ittisa biyyaa kan maqaa komaandoo poostiitiin achi jiru akka haala humna addaa Affaariin mijjeessee uummata walloo miidhaa jirus ragaalee hedduudhaan akka mirkaneessanis gabaasni arkanne kun ni addeessa. Humni waraana raayyaa ittisa biyyaa yommuu irratti ni uumame anaatu gargar baasa jedhee akka humna liyyuu poolisii Affaariif loogee uummata walloo irraa hidhannoo hiikkachiisaa tures ifaan ifatti gabaasameeti jira. Maqaa gargar baasuutiin looguu duwwaa otoo hin ta'in namoota silaa uummata biratti jaalatamummaa fi dhaga'amummaa qaban suuta qoratanii akka ajjeesanis gabaasnummaan kun mirkaneessee jira. Gara biraatiin ammaas waraannummaan silaa mootummaadhaan maqaa komaandoo poostiitiin achi kaa'e kun akka uummata saamaa jirus odeeffannoon achirraa bahaa jirtu ifa baastee jirti. Maqaa nagaa eegsisuutiin uummata saamaniiti. Yommuu uummanni roorroo ofirraa qolachuudhaaf tattaafate maqaa yakkaatiin akka mana hidhaatti guuranis beekameeti jira. Ragaan biraatis lolli kun lola qindaawaa ta'uun isaa kallattii sadiin uummata walloo weeraruu duwwaa otoo hin ta'in meeshaan lola kanarratti humni addaa Affaar qabate ittiin lolaa tures meeshaa gurguddoo ammayyaatii fi meeshaa akka isnaayipariifaa akka ta'es ifa ta'eeti jira. Kanuma waliinis waraanni raayyaa ittisa biyyaatis meeshaalee wal fakkaatuun akka maqaa nagaa eegsisuutiin uummata irratti miidhaa geessisaa jiranis ragaan guddaan akka uummatuma miidhamaa jiru ta'ellee gabaasameeti jira. Bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaatis dugugaa sanyii weerara qindaawaa raayyaa ittisa biyyaatii fi humni addaa liyyuu poolisii Affaar uummata keenya irratti gaggeessaa jiraniif akka hiikkoo takkaillee kennaa hin jirrees beekameeti jira. Mootummaan naannoo Oromiyaa komaandi poostiin akka gidduu bakka daangaalee dhaabbatee nagaa eegsisuu taasisnee jirraa jedhani. Warreen amma uummata walloo ajjeesaa jiran kun kanneen komaandi poostii yookiin immoo mootummaa warra miseensota raayyaa ittisa biyyaati jechuudha. Komaandi poostiin raayyaa ittisa biyyaa isaaniin hoogganamaa isaaniin dursamaa keessattuu kan dhaqanaa naannoo burqaatti qubatanii jiran kun isaaniin kan dursamu komaandi poostiin. Haa ta'uyyuu malee isaan maqaa komaandi poostiif nagaa eegsisuutiin gidduu seenanii shaamicha meeshaatii fi akkasumas immoo uummata keenya irratti shanaaf ba'annaara kan jiran fakkaata. Ayyee. Bakkeewwan biraa immoo bakka shari'aa jedhamu irratti akkasumas immoo lolaala gabaatti gaggeeffamaa ture. Haa ta'uutii immoo bakkee cilaa jaanjiroo jedhamutti aanii bakkee sanniin hirmaachaan ture. Achirratti namoota lama madaa'anii tokko kan kaanatti tokko kan ture
egai bakteriwan sani misun juga bakalpi hundan namunu mata kenya lola tuan umat afari sontan umat itu jala kami nak lebih polisi afari federal afari si mungkin ma raya itu tadiya widu nanu grup anak itu buat yang mana gak isutin maka kawan polisi disini umat itu kenya kasih ajaran jadi mungkin umat itu kenya afar Insya Allah nanti ini tu, ulang alam kita lagi bersu kandang tu, akfar le ini tu, hati itu, baru orang mak kena tu, apa nak darah gudang orang ni, saya tu, musim mana, kalau amarah suan tu tulis tu, ini uang dah tu cinta bu, ini pun kena jalan tu, nama tu jasa, lalu terbang dulu dulu tu, kita mesti berkeluarga berarti cukup peralat lalu beramarat tu, nama tu akfar tu di ansen. Namun sen ajaran orang mungkin sen ajaran fura ya cukup anan untuk digodinar lah warisan komando posisi urusan itu warisan tika mungkin mau ya kita bisa belum tahan kita akan dua susah tu lagi keluarga Iran kawan ini. Kami ni berbadu nanti umat ini walau kita walau kesat di jeruk ini jadi nasfari dengan haba syaitan mungkin mana no amal jiran cukup ini lebih dia bu jiran cukup ini sendiri faru. Mungkin mana no am orangnya ya, akak semua sibuk sabuwan kerja orangnya berkerja untuk jadi dunia orang rezeki tu. Wah ini muka walau memerge dalam am memerge ilmu walau kanaf mal calisu. Media ini ada yang sakitnya berkerja bah kisah seum kerja jadi sulit guna macam berdiri sama yang bah kalau macam ini selalu mungkin mana no orangnya. Yeronan orang yang ada, masih kini, Somalia ada, bukan ini depan masih kini asyik mereka mereka tu dia ni, ane lihat ama kau tu harga bahaya yang masih kini dah buat dengar. Jadi, lubun asyik tiba dah jadi rasul lubun, kamu seani kini melayan secara jadamu, jadi pun kamu ada lubun tak, musim mana orang yang maaf untuk nak kesalar kesalin boleh, okay, amas kami uang berahun di maaf secara jadawan kerana untuk musim baca lah timu, maton tim sabun maaf, absaun ni kini sabun tu kini maaf. Jadi kerana mas akan di argatu ini boleh lah. Wajan yang aje cah sukan nisali taromya ke sate kerana argam tu tadi sini umat taromu ratra wata jertu cem sate itu fterti. Amal le benyang kembara uang kopi fatikal. Wajanin gucah sukan nisali taromya tilman taromu ratra wata jerti kerana kita le se opinion. Ilman Oromo sabbon to ta'an rakon ummata sani akka madaku baade kise kan itti dagamu basasani dina dabar sani kennani halkan no boro godich Oromo jal Ahmad Jibril manajire nya sake satti kindayne datto taftikatin rasasa sadir rukutame lubbon isa dabar tejirti kellam wallagga ana hawa galan ganda digdami tokko bakka jedamutti erga rasasan dani ajje sani boda Refa sakun kolata bulcin saanat titim furatani demani ganda wacho bakka jedamut darbani. Fulisa sakan bekam nef chafakani ballesan. Gotich Ahmad Jibril hoggana warana bilisumma urumu wabozon ili taadurani. Jallaggasa wagi walin kapsohi danno yero eraf gegge sature. Basastun ergamtun wayane opidion milla sa jalakan inabamne. Goftolisi adda bilisa basa ummata tigray wayane tidabar saliken nun. Mana hidup federala, Michael Awi, kalitif Zuai, kerjal le dan bidolotti, darah maturé, maka kapso, cahala borun kambe kamu, bati darbe kesa, leter romia rake, ba romia timalun, danga romia kapat cisu bulolelo cisa kan ture tau, ke rombili summa romo kapasani jero, bifu mual fakatun, ba romia meso, arad dada ala chatti, waranili u policy sumale. Nama kansa Abdullah Usodo Nujedamu Moraga Labakani Gajiruti Halkandu Kanadahan Nagurachun Rasasa Tirobsani Ajjesa Nejiru Gonilubun Sadar Bitekun Lula Dangav Sami Chagala Liyu Polisi Sumalin Rawatu Gotum Mandura Dabbate Lulilul Chisa Kanturetawu Odun Achirrabatu Ni Addesa Wayanin Kerombili Summa Oromo Hudani Yero Kapani Jirankana Namota Karo Ummatataan Adem sete ajjesun ummata shurur kesa jirti. Batiru makana kesa godina ilu ababura anadid desati jal jabalu adam dokdoke radar bani murmasa ramurun ajjesu isani gabasun kenyani adatama. Kabajam tota dawat tota vi hordof tota tena odua rav jenne simbrangia turretun tanwano bati. Kopile oromia nisnu turki tafawili turti dansa.